Qortuu yoo ati dallantee himachaa wallaaltee yoo jarjartifaanii wallaalteedhani mammaa suni narraa bade yaa hin dallaninaa hin jarjarinaa ololtuu yoomumallee ololtuu nu ololtuuf yoomumallee hin jilbiiffannu wanni an uummata Oromoo bal'aa kadhadhu wanni an uummata Oromoo wajedhuun qeerroo Oromoo qarree Oromoo beekaas wallaala uummata Oromoo wanni anin jechuun barbaadu akka intala Oromoo tokkotti wanni anin jedhuun irri namirri beekee hin jenne namuu illee irri hin beeku ani wallaaltu ammoo akka wallaalchi kiyyaatti wanni an uummata Oromootiin jedhu tokkummaa kan kee ololi dhiisi ololi sin baasisu boolli tokkoo si nyaachisuun sin baasiftu jaalmarroo dirribaatiif gammachuu abbooyyee beekkatanii yaa kalee gooti jennee dhaadanneeni ardha immoo yoo warrummaan nu nyaachise warra kaleetii maan dubbattee qeerrooniini sila arra dubbiini maal jennaani boolla sadiitti nyaadhamani afuritti nyaadhamu wanni ummati Oromoo waa irreegatu hayyuun kalee beekan kalee wallaalan kalee ardha qeerroo dudduubejjee waan qeerrooni muk qeerroon kuttee buqqiftee ittiin dhufte hayyuun lafaa gadhaabaa malee ar nami mukkutu kakalee waan takka harka hin qabne nami mukkutee waraan waraan wayyaanee kataangii faaroon ju qeerroon Oromoo ka dhakaa gogeessu ka waan takka harka hin qabne dhakaa gogeessu waliigaltee uummata Oromoo keessaa falaatiin beekas wallaalan miidiyaa kan gabbaa'ee irratti juuni miidiyaan gaafas uummati Oromoo qabu ka dhageetti argate tokkochi socho'u miidiyaa Jawaar Mahaammad tokkocha. Waliigaltee suniin uummati Oromoo wayyaanee ganni 27 saba keenya waan isin irratti hojjatte akka nu irratti hojjetan irratti hin hojjannee malee waan isin nurratti hojjette beennu waan tochineef maqalee galchine eenyuun iyyuu hin beekaa jechuudha. Tanaafiyyuu wanni nu baasisaa tokkummaa hin ololin dhiirti gari daafantu amumtana firfincaa'u jirti uummata Oromoo waliigala dhiirti gari dhiir dhalaa iyyuu hin geenne jira dharaa 100 dhiirir jiru jira. Dhagataayyu dooti atini laftiyyi falmadhaa fi ani duuni takkaamini. Dubartiin Oromoo dura jecha uummata Oromoo labsitii nuun jedhan nu jecha uummata Oromoo hin labsinu. Hagan doonee yoo guyyaa cuf karaa nagaatiin galanii uummata Oromoo nyaatanii wanni nu doonuuf iyyuu maanii diinuma harka kennine meeti warri kalee Abiyyuu Ahmad galche meeti Abdii Raggaasaa meeti Mikaa'il Boorana meeti Jaal Daawwit Ibsaa meeti bakka warri jiru waliin beennaa jechuu boollum suni galchee qeerroo Oromoo nyaadhaa jechuuni ummati Oromoo umrii isaallee sila wallaalummaa jalaan ka'u warri harki dha'uu jiru warri amma waan inni ololuuf waan inni dubbata afaan isaa wallaaluu jiranii warra diinagdeeni maqaa waraan maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin irra duulanii baatuufii fi warri dhiigu uummata Oromoo haadha Oromoo gurgurate nyaachuu jiruuti. Warri suni karaa itti hidhamaa fi qabsoo Oromoo burjaajessuu fi akka nama qabsaawaaf tochee qabsoo Oromoo halkaniif guyyaa burjaajessuuf uummata Oromoo akka inni gadi hin dhaabbanne akka qabsoon Oromoo itti gadi hin dhaabbanne irratti hojjechuu jira. Tanaafiyyoo dambaxee sabi guddaa nagan ga'u yeroo cufa yeroo cufu wam tokkoon ilmee nama himuu hin qabanii. Gise garii waa takkaan waan gariitiin waan saba kanaa laaltuun si himuu qabani. Yoo du'a dootii hin amne diqqaan du'ee lafa qabsoo badhiis qabsoofu bahe sun hin qoodi nama keessa hin jiru. Sun dhageette qoodi nam takka keessa hin jiru. Qabsoofu bahe du'aafu bahe ijjeese ijjeesisiisee waan inni hojjechuu jirtan ta'e targa. Ka qabsaa waan dirree lolaa gubbaa ejju kaatu kophee ittiin binne kaatu sagalee ittiin kennine hin hollanne hattuun ala kanaa yaatee fi hattuun daasi boora guuttee fi ololtuun biltsiqinnaa jalaatti kiitii qabdu foolachuu jirti. Foolatti mobaattee woboon dudduubatti hin deebi'u. Dhagete qar wanni nu shakkine marroof gammachuu abbooyyee karaa nagaa fudhatanii galanii uummata Oromoo karaa tokko karaa gamii cabsanii tan yaanne yoo tun hin ta'ini ami wanni uummata Oromoo dabsata hin jirtu jechuu yoo nu wal cabsini malee namni nu cabsin jiru. Yoo isan qabsoo Oromoo cabsitan malee namni qabsoo Oromoo cabsin jiru. Hin daldalina garaanii qabsoo Oromoo garaan hin daldalina. Tokkummaan uummata Oromoo uummati Oromoo ka karaa nagaatiiti ka karaa afaan qawweetti tokko ta'ee qabsoo tan ta'e kan waliin chochoosi duusi keessa baas malee bilisummaa si fidata malee nus hin fidu. Namni takka namni si fidi hin jiru. Eenyu du'a qooddee eenyatiin bilisummaa irreeddaa hin jirtu. Walii gala kutaa 11 bakka tokko chochootee duusiitu ofirraa dhaaba. Diini kan achiin dhufuu jira haa dhufu yoo dhufumaan isa dhiirafu yaammate yoo dhufumaan deemii loliifatiin. Abiyyuu Ahmadiiti deema yoo dandeettan faannoo irra dhowwa isan dhaqaa faannoo irra dhowwa. Nu yoomuma faannoo irra hin dhoorru. Isa faannoollee waliin dabaadabanii. Kijib keessa nurra dhiisa. Nu har'aa boriillee kijib keessan keessa hin jirru. Gurbaa Oromoo jettani gurbaa Oromootiin gurbaan Oromoo haadha Oromoo irra jajjeese abbaa Oromoo ijjeese waan inni uummata Oromoo walii gala tochuu jiru gurbaa Oromooti. Gurbaa Oromootiin atiin ati namni sun gurbaa Oromoo jedhee atu diin Oromootiitti gaafatamuu qabda. Yoo namitti isan gaafatu gartanu san sila warri itti gaafatamu. Isa warra sila gadi ba'ee ilmaan Oromoo ta karaa nagaa buti waraan bilisummaa Oromoo karaa nagaa ba'aa warri waliin ta'an jettanii deemaa jiru hin taa'inaa jettanii akka guyyaa onan dur dhaabanii dur dhaabbachuu qabdanii. Maal jibbi warra hin qabnu bar. Du'an nurra hin dhaabbanne, karaa nagaatiin homaan arganne uummati Oromoo. Karaa nagaatiin uummati Oromoo homaa nurra hin arganne, warri nuun durattuu dhabe. Gaaf lafti hagan ifattu hin bayinu wadhabe harri lakkisi, gaaf lafti ifattu hin bayinu wadhabe uummati Oromoo. Ardheessa wa fuudhin jiru. Maalat guyyaa cufa kan boolli tokko si gurguran? Maalat guyyaa cufa kan boolli tokko galchanii si nyaatan? Beeka kan kee kan boolli tokko galchanii nyaatan. Ayyuu kan kee bor arri dubbatee dubbii sanaa dhagaan jetta kam guyyaa cufa boolli tokko galchite nyaata. Ati sabii onnee hin qabne maan? Ati sabii kutannoo fi murannoo hin qabne maan? Maal ennaanis sitti dadaaxxuu tanaaf qabsoo Oromoo daassita? Sitti hollattuu tanaaf qabsoo Oromoo hollachiifta? Hin hollachiisin. Qabsoon Oromoo yoomumallee dudduubatti hin deebitu. Yoomumallee isa warri qara hisaab nama keessa hin jiru, hisaab olola keessa jiru ololoofa malee qabsoon Oromoo dudduubatti hin deebitu, jaalattee si jibbiteellee, jaalattanii si jibbitaniillee. Abbi fedha karaa nagaatiin taa'e moo, abbi fedha nagaa jiraatu moo, nagaa jiraachuu baatu moo, waraanni bilisummaa Oromoo lolisa itti fufuu jira. Isa loluu jira. Adonni lolinu, adonni lolinu dhiir keessa guuree ya dhiir keessa guure ijoollee xixiqqoo natti qaa'ee taxaa jedhee qawweetti battanee waan inni kibba Oromiyaatti lixa Oromiyaa guutuu waan inni keessatti hojjechuu jiran. Namichi naga barbaada akkasi, namichi sani kiyyi kun, wanni kun saba kiyyi jedha akkasi sila sitti gowwaaree. Uummati Oromoo gowwaa, gowwaa harki nam jal'ee deem beekta, gowwaa waa takkallee hin huban. Maanti si gowwoomse? Gatteettee of laaluu qabda. Sabi guddaa ati, sabi guddaa, sabi guddaa kabaja qabaachuu malee salphachuu hin qabu. Sabi guddaan kabaja qabaachuu qabu malee salphachuu hin qabu. Ati deemteen dootu waraana kan kee Oromiyaa guutuu bilisummaa wanni ati baaftuuni qabsoo uummata Oromoo bira dhaabbachuu, waraana kan kee bira dhaabbachuu. Harki namaa irree waan eegina boo, harki namaa homaa sitti hin kennu. Si nyaata, akkuma kalee si nyaate. Yoo sila waraanni bilisummaa Oromoo haa hiikatu jedhanii jalmarra dirribaatiif gammachuu booyyee lallabanii. Wanni nu waan takkin arginu iyyuu bar ceera sila. Meete hayyooti addi bilisummaa Oromoo takalee galti meeti. Diidi jirti, jeela jirti. Paraslaan taate harka miilii, harka miil dhowwee namichi nama harka miilaan Eertiriyaa irra gale harka miil dhowwee waan lubbuu fi gurguree bari, lubbuu fi gurguree hangaasaa biraa waan inni dubbatu hin dhageettani. Lubbuu isaa gurguree eessatti isan galchan? Eessan nama galchan? Maan ennaa sabi isa burjaajaa saba garaan bitanii ka xiqqoo tokko dubbate sila dubbisa dhagaawwatti micciiranii garaan si bitanii kawanii hin taatu sun. Abbaan fedhi bitame, abbaan fedhi bitamuu baate, loli lolumaan jirtu, bilisummaan hijiba. Yoo du'uun barbaanne deema garbummaa qaraayyuu haqa dhalattan umuriin keessanuu xaboo xabaaboon garboota garbootii biyyi jannam jalaa dachawa. Garbootii uummata Oromoon burjaajessin. Garbootii abbi tokko yoo himate malee abbi lamaatti hin dabarru. Uummata Oromoon burjaajessin. Hin qabu sodaa uummati Oromoo, sodaa dhabaaf taa'ee ofirra xiicha dhowwa loluu jira. Sodaa dhabaaf ilmaan qaqqaaliin ilmaan Oromoo uummata Oromoo keessa yaate waan isiin itti irra dalaguu jirti ilteetiin garta. Nami jabeen nuuf hin garre, jabeen nuti iyyuu hin argu. Jabeenni diina gartan malee jabeen ilmaan Oromoo hin gartani. Waan ilmaan Oromoo hojjechuu jirti hin gartani, jabeenni san gartani. Diinii waa ibiddi takkin arginiin dhufa haa dhufu. Gaaf kalaashi duwwa deema, kalaashi caccabaa irraa hojjanna torbaati jedhani. Biraan ujuulaa yoo ati guyyaa 3 keessa waraan bilisummaa Oromoo keessan ka'in, ati qara dhiiraan ati middiisa. Ati qara dhiiraan ati middiisa. Dhiirummaan miidiyaa gubbaan ni beeki. Dhiirummaan miidiyaa gubbaan ni biraan ujuulaa. Dhiirummaan akka dhiira yoo deemte lolta deemi, uummata Oromoo xaragaan Oromoo hojjees deemi, wanni ati guuttaadha Oromoo hojjeessita, abbaa Oromoo hojjeessita, been beenaadha Oromoo afalaarra hiikadhi nyaadhu. Wanni ati itti dhaadatti sunuma malee waraana bilisummaa Oromoo si dhiisi, dhiirti si caaltutti dhaadachuu dadhabde. Wayyaanee nuti hin dhaadatu. Ufir fincoofti. Wayyaanee nuti hin dhaadanne takka waraana bilisummaa Oromoo sitti itti dhaadata. Gaafii dhaqa qawwat caccabtuu yaatii hin galchini jettan, yoom galchitan? Ajooftol waan taatan dhabdanii ennaani sabatti harkisanii dha'u jira. Warra ollatee buluufi warri garaa bulutti harkisanii dhaaf uummata Oromoo halkaniif guyyaa nyaachuu jirtanii, nyaatanii araba nabiin kakate ammaan tan ammi nyaatanii. Dhiirti jiiltee bari jiille kijibaatiin ni jiillee dhugaati. Jiilte ilmaan Oromiyaa guutuu kuta 11 jiilte, wanni san irra fuutan hin jirtu. Dhalaa hormaan uummati Oromoo jiile, warri garaa bitame malee warri garaan bitamin. Nu bilisummaa barbaanna. Bilisummaa barbaanna. Sabii keenya gan badee du'e ka bilisummaan hin galle guyyaa cufa akka nadheeniniiti jirtu iyyuu bar guyyaa cuf galanii hin garafanii. Galanii boolli tokko tayyuu keenya cuf garafanii. Galanii boolli tokko guuranii ukkaamsanii. No, hin jirtu, har'allee hin jirtu. Bilisummaa barbaanna. Sabii Oromoo yoo garaa kutatte kutaan 11 beekas wallaala wal ta'i. Walta'ii qilleensi si jidduu seenini ashkara akka rabbiyyuu hammati. Oromiyaan akkas malee harka kan keetti hin deebitu. Yoo sun hin taatini deemi mala tuusii dhooftu gul deemi hattumu waliin harka dhawa. Warri hattuu waliin harka dhawe inni nu hattu yoomu mallee. Warri hattuu waliin harka dhawe inni nu hattu. Biltsiginnaan hattu, hattuun isaan jala yaate uummata Oromoo burjaajessattuu isaan lama, isaan hin gararrooti, isaan hin lamaati. Hattooti waraanii faannoo achi dhufu jira, dhufu duubu faannoo miliyoonaan aleenjisanii miliyoonaan. Kenna dirribii dachaa ebaar kaloluutiin jirre tirciisa dirribii dachaa isan daawwachuu jirti ilmaan Oromoo sadii afuriin isaan ashkarakkaru jirti qushaasha. Ejjannoo waraani bilisummaa Oromootiif ejjannoo teessaa walitti fiddani. Uummata Oromoo burjaajaa malee bari uummati Oromoo burjaajaan taati waraani bilisummaa Oromoo. keessa salli salliin isanti gadhiisani. Waan dhiirti miliyoonaan isan loluu jirti seetani, dhiirti miliyoonaan isan hin lolle. Waan barbaaddeen kooti, biddiyaatu dhuftuun kan ilmaan Oromooti. Oromiyaa akka taphaatan akka duraanii gannaa dhiisanii tani sammuu tantee keessa hin keeyyatin halkaniif guyyaa. Yoo ibiddi kan kee bisaan baase, ibiddi kan kee bisaan baase malee yoom takka dhiigi baase? Yoom dhiigi baase? Yoom guyyaan inni dhiigi baase hin jirti. Kami durii dhiisi, kan har'aatu maal hojjechuu jirti dhiirti? Waan duriitu dhiisi, waan har'aatu maal hojjechuu jirtu? Abdii uummata Oromoo armu gubbaa yaatanii ololtanii uummata Oromoo abdiin kutachiisina. Uummati Oromoo yoomumallee abdiin kutatu. Wanni an jedhu beekas wallaalan uummata Oromoo kan nuti saba kanaaf beek jedhu, aboo dhamaateen taa'ini, burjaajofteen taa'ini. Ilmaan Oromoo tokkummaa isii labsi, keessaa falaalleen tokkummaa uummata Oromoo labsi, qabsootti fufii, garbummaa calaf jalaf baafta. Waraani bilisummaa Oromoo, waraani bilisummaa Oromoo jecha callan deemini. Gaafas garbummaa jalaa baata. Gaafas dhiiri waan goote maal si godhi jettee gaafatta. Abbootii teennaa kakalee qawwee harka hin qabne, hawaan takka harka hin qabne, takka dhiirti hin dabsanne. Dhiirarri miliyoonaan ibiddi hidhattee deemu jirtu kan lakkisi. Sitti bite, ibiddi isiin hidhattee deemuun hin jirtu. Isiin ittiin binne, onnee onnee isii biteefi. Onnee isiitiif abdii isii biteefi. Ati akkam makkee ciiftee abdii dhabdire? Ati akkam lafa lateettee sagalee nyaattee quuftee bultee? Ati akkam abdii ofirraati hin qabne dhiira gangeetti hagarta akkam abdii dhabdi? Maal abdii si dhowwe? Yaruu tanteetti abdii si dhowwe jechuudha. Yaruu uummata Oromootti abdii dhowwe. Yeroo uummata Oromootii fi burjaajaa gul yaatanii warra saba burjaajessu waliin yaatanii harka dhooftanii, tanaaf guyyaa cufu uummati Oromoo burjaajaa'e, qabsoon uummata Oromoo fashalti. Ammi fashaltu jaalattes jibbite. Qabsoo irra dhiirjiltee tarka qaba. Abbi fedhi galee, abbi fedhi galuu baate, abbi fedhi araar taa'e, abbi fedhi taa'uu baate, beeka waan araar kana caqabna jenne siphi jenne callimni malee nuyi waan nu firra cacallimni nu seena beeka callimne tenne woom deemu jiraatu laalli jenne san tilaalla. Dibbeen dhageenna tuqa dibbee akka dansa, ammoo qabsoon Oromoo yoomu mallee duubatti hin deebitu. Gargaar waraani bilisummaa Oromoo bir dhaabbadhi. Dhiirri laluu jirta harkaniif guyyaa bir dhaabbadhi. Yoo bir dhaabbachuu baate shaphi godhi, ati karaa dhiiraan middiisa dhiiraatti afaan qabadhi. Middiisa dhiiraa dhiiratti dhalaa wayyaa irra baasee wayya mariin dhatti haawa. Middiisa dhiiraa cuf haa hujii hin qabne. Ka diinaa harkidhaan gartee dhalaa wayyaa irra baasee mariin dhaheenni saniin nan dheenu sirwaan laqanna. Qoshaasha uummata Oromootiin hin taphattani. Wanni afaan Oromoo kan dubbata tokkummaa malee meeyyuu Oromoo tokko haa waan dabu uummata Oromoo dabu qabsoo Oromoo dubbataa dhageen nuti gurru kennan. Nuti wayaa ta'een mariin dhasan irra baafne, sirwaan isan irra yaamne, mariin dhasan tinadha. Wanni nu kabaja dhabneef isanti kabajaa nu dhowwe. Nuti wa beek jettanii, nuti qabsoo beek jettanii kabajaa nu dhoortani. Wanni nu barbaannu du'aa uummata Oromoo guyyaa cufa kaan mana fixanii, kaan fulanni ciciisuu fixanii, kaan eessaa fixanii, ni wanni nu barbaannu qabsoon uummata Oromoo akkamiin galmi geetti, karaa kamiin diini dabsannaa jenne, tokkummaa teennan dhalaa hormaa wal cimsine kaane akka wayyaanee gaara galchine abbiyyu gondoree galchuu qabna. Laksobu warri amma waraana gana lallabe, maanii gana lallabe, tooftaan Finfinnee si gadhisiisuufi. Dubbi tooftaati. Karaan goosirra fuudha jedhamanii dubbi tooftaati. Isayyaasiin inni abbaa fedhu waliin haa ta'u. Isayyaas dhiirqa maan Tigree dhiirtaa keessa dhiir hin ta'ini. Isayyaas waraanni isa gaabsoonii kibbaa dhufee dambala facanaatti ilmaan Oromoo taqawwee harka hin qabne kokkottee naate bar, ilmaan Oromoo kokkottee naate jennummasi. Arrisii waraana gana harka qabdu akki isa waraanni Isayyaas waraanni bilisummaa Oromootti hin dhiyaanne eenyuun iyyuu hin beeka. Dhiirtii waraanni sun keessaa loltee fi dhiirtii maana qabsoo Oromoo beetti hin beetti. Isayyaasii fi faannoon nu hokkisanii. Hattuun Oromoo cufti nu gantuuf, hattuun Oromoo halee uummata Oromoo gurgurattee nyaatti cufti harri banne isaan taphate malee nu harri dhadhaa dhunnee ramne. Harri gammadee rafe. Hin jiru araarii, hayyoon dootee abboof hayyoon sanyiin uummata Oromoo barbadooftee araarii nu barbaannee si jira. Hin jiru. Daandii bakki tokko bakki sadiitti nyaadhamani dhiirti bakki tokko sila guyyaa tokko eegi nyaadhamte, lamaatti nyaadhamtu, ammoo uummati Oromoo sadi nyaadhamee har sila rafa nyaadhamuuf yaawa. Nu nyaatanii isanii biyya har nu nyaatanii. Yoo bannu waliin barbadoomnaa malee nyaatanii ilmaan Oromoo moona takkaan galchitanii nyaatanii takka dabarte malee. Itti fufti qabsoon Oromoo. Qabsoon addi bilisummaa Oromoo itti fufti, harki hin kennattu. Dhiirtii harka kennachiifti hin jirtu, kiyyib keessan hin ololina, nutti hin afuufina. Afuuftuu barandaa irra yaatee afuuftu nutti hin afuufina. Waan barbaadan jechuu hin dandeettani malee dubbii barandaa san irra hin qabnu. Dubbii warra rabbi tokko himatee abbi lam gad taa'ee ni manne gurri kanaan isan jala hin qabnu. Lola yoo dhiirtaatan deema lola daafan ta'ol. Daafan tuuni rabbanna faannoon achi kaate, Isayyaas achi ka'e ollachuu jirtanii tuktukkirri yaatanii dhiirtii galii cufti isa qar dhiira. Dhiiraan ni bari. Wamisa fufuuta suni dhiiree san jalciciisa malee dhiirtii Oromoo dhiiraan ni keessa dhiirti diaspora jirti dhiiraan ni ana jedheni dhiirummaa qabdani. Yoo dhiirummaa qabaattan uummata Oromootiif onnee kennitanii. Onnee hin kennitaniif onnee gurguraa qabdanii hajoof tole. Warri onnee gurguraa qabu onnee sabaa warri hin qabnees uummata Oromootiin gaadhe. Horii kiisii dhawattanii ololaa yaatanii. Ololtuu yoomumallee ololtuu. Qabsoo Oromoo irraa uuman fuutanii. Qabsoo Oromoo irraa uuman fuutanii. Tanaafiyyuu uf ta'i deemis hin jedha uummata Oromoo. Eenyu ta'in wal ta'i. Jidduu tantee qaayin kaayini wal ta'i, itti fuf qabsoo tantee. Kijibaan sin burjaajessin, kijibaan addi sin baasin. Kijibaan si burjaajessanii kijibaan sin addi sin baasin. Yoo dhiirti toftaa baafte toftaa gas lama baasuu dandeetta. Dhiirti toftaa baafti miliyoonan jirti. Yoo dhiirti shirsi baafte shira gas irraa baasuu dandeetta. Akkam guyyuun cusaa wayaa hiikan, qawwee hiikadhi jechuun bar dhiiri wayaa irra hiikani. Qawwee hiikadhi jechuun kootti wayaa hiikadhi nasi. Sitti galaa jechuu bar. Itti galuu barate. Haadha raachi itti galuu barate. Tanaaf inni guyyaa cufa ilmaan Oromoo irraa wayaa hiika. Biyyee si haa nyaattu jedhin, si nyaatti. Oromiyaa keessa si nyaatti. Ati uummata Oromoo waa gibeetaa harti keessan baatu ammoo hartum keessan nyaadhamta. Dhiirtii ta'atiin barandarraa naa shikkisa jettuunini dhiira abdii uummata Oromoo qabdu ka kiiloo mittaa 100 dachi akka dachii gartee akka sibiila dachii tan kee jirtutti Oromiyaa kee jira, si ashkaraa jira qub qabaadhu. Tanaafiyyuu ummati Oromoo uf kaasii, uf kakaasii, qabsoo tantee bira dhaabbadhi. Halkaniif guyyaallee uummata Oromoo tokkummaa kan kelabsi. Wanni nu baasisa, wanni tokko nu godha, wanni galmaan nu gaa, kaayoon teeni tokko ta'uu qabdi. Gargar nu baasin diini. Tokko taanee qabsoo tantee bira dhaabbanne, bilisummaan ganaa harka uummata Oromoo kee jirti. Hattuun gada godaan si guurtee, sirraa tololtee, dachii uummata Oromoo addaan qoodattee, dhiigi uummata Oromootiyyuu hin gaafatini. Warra tilmaan Oromoo wayaa irraa hiika dhiig gaafata. Kooti gali qawwee hiikadhi jechuun wayaa hiikadhi hoonna si taphata jechuudha. Waa'ee hiikattee hayyoota Oromooti taphachuu baratte. Sarooti. Tanaaf iyyuu ani ni aarii qabaa. Amma egaa waan dhibitu dubbadha hin dubbadhu, amma aganuma dhiisa. Araarii baga fashalee. Baga fashale. Haq ilmaan Oromoo facalche. Haqeerroo Oromoo fashalchiise. Haqayyuu Oromoo fashalchiise. Eessa argan? Araarii hin jiru. Araarii Abdii Raggaasaa jeelaan taa'u.